Sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Ashamaa akkam ooltan sagantaan BBC Afaan Oromoo eegalee mootummaan Itoophiyaa meeshaalee waraanaa galmeessuu fi ምዝገባውን በተመለከተ Galmee ilaalchisuun labsiin kan kaa'u bifa lamaani. Inni jalqabaa uummanni barmaataan meeshaa waraanaa qabatan waggaa tokko keessatti akka galmeessan dirqama kaa'a. Mootummaan federaalaa naannoo Tigraay irraa deeggarsa bajataa adda guutuu beeksise. የፌዴራል መንግስት Mootummaan federaalaa deeggarsa naannoleef kennu ilaalchisee deeggarsa taasisuu kan danda'u qaama bu'uura seeraa qabuuf. Naannoon Tigraay gama isaatiin fudhatama hin qabu jedheera. Dhimma kanarratti ogeessa seeraa dubbisneerra. Hojii raawwachiistuu wajjin hariiroo hin qabdu taanaan aanaa fi godina wajjin hariiroo akkamii qabaata? Maalidha amma? Karaa kamiin deemtee aanaa fi godina wajjin hariiroo uumuu dandeessa? Dorgommiin Pirimeer Liigii Itoophiyaa gurguramuu fi kaanis dhageessu. Sagantaa kana ammayyuu taanaa isiniif dhiyeessa. Mootummaan Itoophiyaa meeshaalee waraanaa galmeessuu eegaluuf akka ta'e beeksise. Biyyattiin amajjii bara 2012 labsii bulchiinsaa fi to'annoo meeshaalee waraanaa baastetti. Rakkoowwan nageenyaa bakkeewwan biyyattii garaa garaatti mudatuuf gaheen meeshaalee waraanaa seeraan alaa socho'anii tokko akka ta'e amanama. Ministeerri nagaa Mufariyaat Kamiil ibsaarra kennaniin labsii kana hojiirra oolchuu keessatti gaheen poolisii federaalaa olaanaa ta'uu ibsuun alatti yoom akka eegalu hin himne. ይህን የቁጥጥር ስርዓት በዘመነ መልኩ አጠናክረን To'annaa meeshaalee seeraan alaa gama ammayyaa'een cimsuun nageenya uummataa mirkaneessuuf cimsinee hojjenna. Seericha hojiirra oolchuu keessatti poolisiin federaalaa dura aantummaan hojjeta. Ta'us koomishiniin poolisii naannolee fi bulchiinsota magaalaa waliin qindoominaan hojjeta. Hojimaata hanga ammaa jiruun dhaabbileen daddabarsa meeshaa waraanaa seeraan ala to'atuuf hojjetan haala barbaadamuun sirna teeknooloojiin kan deeggarame miti. Mootummaan kaka'umsa seera daddabarsa meeshaalee waraanaa to'atuuf baaseen dhimmichaaf xiyyeeffannoo ol'aanaa kennuun ogeessota sadarkaa federaalaa jiran leenjisuun yeroo dhiyootti galmee meeshaa kan jalqabnu ta'a. ስርዓት የሚይዝበትን የምዝገባ ስራ የምንጀምር ይሆናል። Gorsaan ministeera nagaa obbo Minaas Fisahaa labsii meeshaa waraanaa to'achuuf ba'e hojiirra oolchuuf dambiiwwanii fi qajeelfamoonni qophaa'anii xumuramuu himaniiru. ምዝገባውን በተመለከተ ያው አዋጁ የሚያስቀምጠው በሁለት መልኩ ነው። Galmee ilaalchisuun labsiin kan kaa'u bifa lamaani. Inni jalqabaa uummanni barmaataan meeshaa waraanaa qabatan waggaa tokko keessatti akka galmeessan dirqama kaa'a. Sanaan ala warri hin galmeessine seerichi ba'ee waggaa 2 keessatti akka galmeessanii jedhama. Garuu haala qabatamaa jiru yoo ilaalle seerichi kan ba'e amajjii bara 2012 keessa. Sana booda labsii kana hojiirra oolchuudhaaf hojjetamaa ture. Kanaafuu koomishiniin poolisii federaalaa yeroo fudhate yaada keessa galchuudhaan guyyaa galmee baasuun yeroo araaramaa kennamus haala sanaan kan ilaalamu ta'a. በዛው መልኩ የሚታይ ይሆናል ማለት ነው። Labsiin kun eenyu meeshaa waraanaa qabata yookiin qabachuu hin danda'u kan jedhu kan murteessu yoo ta'u, kaan galmeessanii seeraan akka qabatan namoonni meeshaa waraanaa tokko ol qaban immoo akka deebisan ni taasifamaa jedhameera. Ji'oota muraasa keessumaa torbee qabannee jirru kanatti hoomaanaan waannisaa naannolee Amaaraa fi Tigraay keessatti oomisha irratti miidhaa geessisaa jira. Godinaaleen naannoo Amaaraa keessa jiran 3 fi godinni Tigraay tokko weerara hoomaa waannisaa kanaan daran miidhamuu isaaniitu ibsame. Ministeerri muummee itti aanaa Dammaqaa Mokonnin weerara kana to'achuuf hawaasni marti qooda irratti fudhachuu qaba jechuun waamicha dhiyeessaniiru. Yaadataa Biraanuu dabalata qaba. Naannoo Tigraay godina giddugalaa aanaa raayyaa carcaritti midhaan ooyiruu isaanii irratti hafe hambifachuudhaaf hoomaa waannisaa waliin falmachaa kan jiran obbo Asaffaa Yaasiin waan isaan mudachaa jiru akkasiin ibsu. አምስት ጊዜ ስድስት ጊዜ በላይ ወይም ደግሞ Hanga har'aatti yeroo 5 6 yookiin ji'oota 2 oliif hawaannisa ari'achaa turre. Kan har'aa adda kan taasisu baay'inaaf amala jijjiirrachuudha. Amma yoonaatti gara kaabaatti qilleensa waliin deema waan jedhamuuf garasitti ari'aa turre. Amma garuu gara fedhetti deemuu danda'a. Amala jijjiirratee jira. Yaaddoo qabna. Mootummaan yoo jiraate furmaata nuuf fiduu danda'a. Ogeessotaan deeggaramee mootummaan osoo irratti xiyyeeffate dansa. ትኩረት አድርጎ ቢሰራበት የተሻለ ነው የሚመስለኝ። Akka bulchaan aanaa raayyaa carcar Kaal'aayoo Giday jedhanitti ammoo keessumaa guyyaa kaleessaa hoomaan hawaannisaa hedduu isaan rakkisee oole. Baay'ina qabu yoo ilaallu miidhaan guddaan ga'eera hin jennu, guyyoota 2 dura garuu gandoota Adaalgaa fi Baageen jedhamanitti qonnaan bultoonni ooyiruu isaaniirra miidhaan ga'ee jira jedhani. Biiroo qonnaa naannoo Amaaraatti hoogganaa itti aanaa kan ta'an obbo Tasfaa'uun Mangistee gama isaaniitiin miidhaa hoomaan hawaannisaa qaqqabsiisaa jiruu fi tarkaanfiiwwan fudhatamaa jiran ilaalchisuudhaan kana nutti himanii jiru. በሶስቱ Godinaalee sadii jechuunis kaaba Walloo, kibba Walloo fi godina addaa saba Oromootti awwaannisni jira. Kan gochaa jirru ammoo karaa aadaatiin aara itti aarsuu fi sagalee wantoota dhageessan fayyadamuun ari'uudha. Kanaan alatti garuu xayyaaraanis qoricha biifaa jirra. Miidhaa waliigalaa ga'e ogeessonni guyya guyyaan qorachaa waan jiraniif fuulduratti ibsama. Bakkeen ani naanna'ee argetti garuu harka 40 haga 50 miidhaa geesseera. Aanaalee kanneen akka Habroo keessatti ammoo awaannisni midhaan hunda nyaachuurra wayya jechuun asheeta isaa muraa jiru. Dhaggeeffattoota keenya, oduuwwan gaggabaaboo isinitti maayyamni tamsaasa kallattii Pirimeer Liigii Itoophiyaa fi moggaasni dorgommichaa doolaara miiliyoona 22.5 gurgurame. Akka miidiyaaleen biyya keessaa gabaasanitti, sheer kaampaaniin Pirimeer Liigii Itoophiyaa dorgommicha kallattiin dabarsuuf dhaabbilee fedha qabaniif caalbaasii baaseen kan dorgoman keessaa Maltii Chooyiz Itoophiyaa dorgommicha DSTV irratti dabarsuuf hayyama isa dandeessisu argatee jira. Hanni piroojeektii ijaarsa sarara elektirikaa Itoophiyaa hanga Keeniyaatti diriiraa jiru irratti raawwatame kasaaraaf na saaxileeraa jedhe humni elektirikaa Itoophiyaa. Ibsa dhaabbatichi baaseen, sarara kiiloomeetira 433 diriiraa jiru irratti naannoo godina Walaayittaatti hanna irra deddeebiin raawwatameen birrii miiliyoona 34.6 ta'u kasaareen jira jedheera. Haleellaa giddugala gabaa Naayiroobii Weestgeet jedhamu irratti raawwatameef namoonni lama yakkamtoota ta'uun irratti murtaa'e. Namoota kunneen irratti murtii adabbii dabarsuuf beellamni qabameera. Saayintistoonni lama keemistiriidhaan badhaasa Noobeelii bara 2020 mo'atan. Saayintistoonni lama meeshaa qaccee dhala namaa yookiin immoo DNA ittiin sirreessan hojjetan keemistiriidhaan badhaasa Noobeelii bara 2020 mo'ataniiru. Mootummaan federaalaa naannoo Tigraay waliin walitti dhufeenya isaa kutuu beeksise. Manni maree federeeshinii walgahii kaleessa taa'een akka murteessetti, deeggarsa bajataa naannichaaf kennullee adda kutuu beeksiseera. Murteen kun murtii kana dura manni maree federeeshinii filannoo naannichi adeemsisuuf ture irratti murteesse hojiirra ooluu waan dhabeef kan darbe akka ta'e ibsameera. Afyaa'iin mana maree federeeshinii Adam Faaraa miidiyaa biyyaalessaaf akka dubbatanitti, si'achi dhaabbileen federaalaa mana maree naannoo Tigraayis ta'e kaabinee naannichaa waliin walitti dhufeenya adda akka kutan murtaa'uu isaa ibsan. የትግራይ ክልል ምክር ቤትና ከፍተኛ የህግ አስፈጻሚ አካል ወይም ካቢኔው ህገ መንግስታዊ ቅቡልነት Manni maree naannoo Tigraay fi kaabineen naannichaa qaamolee bu'uura seeraa qaban miti. Kanaaf dhaabbileen federaalaa hunduu mana maree naannoo Tigraay fi kaabinee naannichaa waliin walitti dhufeenya seeraa kamiyyuu gochuu hin danda'an jechaadha. Kanaafis dhaabbileen federaalaa hunduu kaabinee naannoo Tigraay waliin akka qaama bu'uura seeraa qabutti lakkaa'uun xalayaa barreessuuf, dookumentii walii erguu, deeggarsa dhaabbilee federaalaa naannoleef kennan kennuu, waltajjii sadarkaa federaalaatti qophaa'u irratti hirmaachisuu, akkasumas kaan gochuu hin danda'an jechuudha. Kunis kan murtaa'uu danda'e mootummaan naannoo Tigraay fi paartiin naannicha bulchu TPLF murtee manni maree federeeshinii turtii aangoo mootummaa naannichaa dheerate hojiirra oolchuu waan dhabaniif. ክልሉ ምክር ቤትን የህግ አስፈጻሚ አካል ወደ ቦታው መመለስ ስላልቻሉ ነው። Haa ta'u malee, jedhan obbo Adam, uummanni tajaajiloota bu'uuraa kanneen akka fayyaa, barnootaa fi kaan akka argatuuf mootummaan federaalaa aanaalee, bulchiinsota magaalaa fi gandoota naannoo Tigraay waliin hojjetaa jedhan. Kunis qorannoo qaamni hojii raawwachiiftuu federaalaa jechuunis manni maree ministeerotaa gaggeessuun murtaa'aa jechuun dubbatan. የፌዴራል መንግስት ለክልሎች የሚሰጠውን ድጋፍ በሚመለከት ድጋፍ መስጠት የሚችለው ለህግ Mootummaan federaalaa deeggarsa naannoleef kennu ilaalchisee deeggarsa taasisuu kan danda'u qaama bu'uura seeraa qabuufi. Manni maree naannoo Tigraay fi kaabineen naannichaa filannoo heeraan ala taasifameen kan hundaa'an waan ta'eef bu'uura seeraa hin qaban. Sababa kanaaf dhaabbanni federaalaa kamiyyuu qaamolee kana waliin walitti dhufeenya tolchuu waan hin dandeenyeef, qaamolee kanaaf mootummaan federaalaa deeggarsa bajataa taasisuu hin danda'u jechuudha. Aanolee, magaalaalee fi bulchiinsota gandaa waliin walitti dhufeenya taasifamu ilaalchisee keessumaa uummanni tajaajiloota bu'uuraa argachuu akka danda'u qorannoon kan taasifamu ta'a. ማግኘት የሚገባውን መሰረታዊ አገልግሎቶች ማግኘት እንዲችል ጥናቶች የሚደረጉ ይሆናል። Gama kaaniin afyaa'iin mana maree naannoo Tigraay Rufaa'el Shifaaree murteen mana maree federeeshinii fudhataman qabu jechuun himu. በመጀመሪያ እኛ መሰረት አድርገን ማየት ያለብን Jalqaba kan ilaallu murteen darbe seera qabeessa moo miti kan jedhudha. Haalli hojii irratti oolu hin jiru. Manni maree federeeshinii ofii isaatiifuu kana murteessuuf bu'uura seeraa waan hin qabneef murteen darbe sirrii miti. Fudhatamummaas hin qabu. Sababni isaas manni marichaa seeraa fi heera mootummaa cabsuun aangoo ofii kan dheeresse waan ta'eef. Naannoo Tigraay bakka bu'ees qaamni mana maree federeeshinii keessatti hirmaate tokko hin turre. Kanaafuu murteen amma darbe bu'uura seeraa kan hin qabnee fi naannichattis hojiirra kan hin oolledha. በእኛ ክልልም ተፈጻሚ ሊሆን አይችልም። Mootummaan federaalaa sababa weerara koronaa vaayirasiin filannoo achi butuu fi aangoon mootummaa dheerachuu isaa mormuun naannoon Tigraay addatti filannoon taasise mootummaa federaalaa fi naannoo Tigraay gidduu muddama guddaa uumeera. Dhimma kana irratti manni maree federeeshinii naannoo Tigraay irraa deeggarsa bajetaa kennaa ture addoo guutuusaa beeksiseera. Kunis sababa murtee mana maree federeeshinii murteesse kabajuu dhabuun filannoo gaggeessaniifi jedheera. Murtee federeeshinichaa irratti yaada isaanii kan gaafanne Yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaa federaalizimii kan ta'an Dr. Siisaay Mangistee hojiirra oolchuun rakkisaa ta'uu malaa jedhu. Keessumaa naannicha irraa bajeta kutanii aanaalee waliin dalaga jechuun aanolee fi magaalonni qaamolee lamaaf akka waamaman taasisaa jechuun dubbatan. Yuunivarsiitii Jimmaa kolleejjii seeraa fi bulchiinsaatti barsiisaa seeraa kan ta'an Dastaa Darajjee gama isaaniin deeggarsa bajataa mootummaan federaalaa naannoo Tigraay irraa kutee hojiirra oolchuuf rakkisuu malaa jedhu. Faayidaan naannoon Tigraay mootummaa federaalaa irraa barbaadu sana hin kennu jedhu kaase mootummaan federaalaa. Kun egaa faayinaanshaal ishuu dabalataa, deeggarsa maallaqaa dabalataa, deeggarsa ogummaa barbaadaa. Naannoon Tigraay naannoodha malee leejitimeesii sadarkaa addunyaatti hin qabu. Kanaaf immoo deeggarsoonni garaagaraa maqaa naannoleetiin dhufan jiranii isaa san hunda dabalataa jechuudha. Deeggarsa gaafa jennu within the state qofa miti yookaan kan federaal mootummaa baajata baay'ee naannoon federaalaa Tigraayidha yookaan naannoo kan biraatti kennu qofa miti jechuudha. Maqaalee naannolee sagalan kanaa fi siitii isteetii kanaan dhufu waan baay'ee dhufuu danda'a. Isaan sana dabalataa jechuudha gabaabumatti. Hin kennu jechuun gara biraatiin hariiroo si wajjin hin qabu hin jiru yaada rimee jedhu of keessaa qaba jechuudha. Deeggarsi kun deeggarsa bajataati yookiin immoo sabsidii bajateedha. Kun kan waggaa waggaatti kan naannoleef kennamuun alatti kan dabalataan kennamudha moo waggaa waggaatti kennamudha kun? Amma deeggarsi kan jedhamu amma tokko manni marii federeeshinii mataa isaatti kan hundi keenya beeknu kan waggaatti al tokko kennamu jira. Beekamaadha inni. Biyyi immoo mootummaan federaalaa mataa isaatiitti immoo waggaatti baajata karoorfatee naannolee hiruu jira jechuudha. Ammaan kaleessa dubbatame baay'inaan ishee naannoleedhaan hiramtu sana. Koos manni marii federeeshinii murteessuu danda'u kamidha? Baajata naannoleedhaaf hiramu sana. Murteen kun qaama hojii raawwachiiftuu naannichaa hangam miidhuu danda'a? Baajata naannoon Tigraay fudhatee aanaalee, godina, qaamolee seektaroota jiru sanaa hiraa jechuudha gara biraatiin. Baajata gaafa irraa dhaabdu hojii raawwachiistuu itimeefi hojii raawwachiistuu irratti dhiibbaa hin qabachuu hin dandeenye. Dhiibbaa mataa isaa qaba. Garuu eenyutu hojii raawwachiisuu duuba jira kan jedhu beekuun baay'ee barbaachisaadha. Garuu asirratti manni maree federeeshinii maal jedhee kallattiidhaan mana maree naannichaa akkasumas immoo kaabinee naannichaa waliin hidhatan qabnu malee bulchiinsa magaalaalee aanaalee akkasumas immoo hanga gandaatti uummanni faayidaawwan tajaajiloota barbaachisoo ta'an kanneen akka ibsaa. Inni danda'amu akkamitti danda'ama? Hojii raawwachiistuu wajjin hariiroo hin qabdu taanaan aanaa fi godina wajjin hariiroo akkamii qabaata? Maalidha amma karaa kamiin deemtee aanaa fi godina wajjin hariiroo uumuu dandeessaa? Olmosti kun aayidiyaalidha. Waan jechuun waan hojiirra ooluu hin dandeenye. Wanni beekuu qabdu. Kanaaf akka yaada keessanitti murtee manni maree federeeshinii murteesse kuni akkitti hojiirra ooluu rakkoo ta'uu danda'aadha. Baay'ee rakkisaadha. Waan hojii akkamitti amma siin jedhee waan aayidiyaal ta'e jechuun waan theoretically qofa practically implement gochuun baay'ee nama rakkisuudha. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa BBC Afaan Oromoo kan roobii galgalaa caqasaati jirtu. Egaa odeeffannoowwan dabalataaf gara marsariitii keenya bbcafaanoromoo.com yookiin immoo gara fuula feesbuukii keenya BBC News Afaan Oromoo dhannaan odeeffannoowwan dabalataa argachuu dandeessu. Yaada keessan illee nu biraan ga'uu dandeessu. Sagantaa irraa kan isiniif dhiyeesse ammayyuu taanaadha kan isin qopheesse yaadataa biraanuudha. Qulqullinaan akkasin biraan ga'u immoo gama teeknikaatiin Deevis Mo'aasaaruun waliin ture. Boru walitti deebinaa halkan gaarii.